Baay'ee nama dhukkubsa. Nagaa Waaqessaniif haa baay'eetu hordoftoota abbeetu akkam jirtu nagaa keessanii. Ani baay'eetti nagaa koodha. Isinillee akka nagaa qabdan abdiif amantiin qaba Waaqayyo bira. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama dhukkubsa baay'ee nama dhiba jechuudha. Mucaan suurarratti argitan kun namoonni beektan ni jirtu jedheetuma yaada. Karaa feesbuukatiin hin beeka malee illee qaaman nama kana hin beeku jechuudha. Karaa feesbuukaatiin yeroo baay'ee walaloowwan garaagaraa barreessaa akkasumallee immoo jechuudha bakka wantoota gaggaaridha kan inni sooshaal miidiyaa irratti qoodu jechuudha. Namoonni keenyarree gaafa rakkatanii wanta garaagaraatiin ni gargaara. Walaloo isaa namoonni baay'een hin jaallatu jechuudha. Amma garuu sa'aatii kanatti rakkina inni rakkatee waan irraa hin beeknetu jira. Hin beekan jechuudha. Garuu haa ta'u malee mana hidhaatti galee jira jechuudha mucaan kun. Maal inni rakkatee ani hin beeku. Ani wanti na dhibe kana keessatti maal akka ta'e beektu dhugaa dubbachuu fi namoonni gaggaariin namoonni qaxaleewwan ol deddeemanii waan gaarii saba isaaniitiif qoodanii gaafa ilaaltanii bakka rakkinuma keessatti yeroo isaan kufan argitu jechuudha. Haa ta'u malee rakkina keessatti gaafa kufanii namni garagaree isaan laalu tokkollee hin jiru jechuudha. Ani mucaan kun amma sooshaal miidiyaa irratti arganii namoonni baay'een waliin darbataa jiru jechuudha. Mana hidhaa jira jedhu. Ani rakkina inni rakkatee hidhame garuu waan irraa beekullee hoon baadhee mucaa kana ni beeku karaa feesbuuk isaatiin jechuudha. Samoona guyyaa 2-3 keessatti wantoota baay'ee jedhee barreeffatee jira jechuudha. Akka namni sadaqabuuf garuu namni tokkichi mucaa kanaan abbaa kanaa eessa jirtaa jedhanii tooyi yoo waa tokkollee godhanii fumtuun jiru jechuudha. Garuu mucaan kun amma egaa inni hidhamee mana hidhaa itti sababa inni hidhamee illee beekuu baadhee hidhamee mana hidhaa keessa galee namoonni baay'een barreeffama wayii barreessanii sooshaal miidiyaa kanarraan deddeemaa jiru jechuudha. Kanaafuu amma ani maaltu na dhibeen mucaa kana irratti hojjetasinitti fakkaate beektu namni keenya yeroo ati harkaa qabduu fi yeroo ati fayyaa qabduu fi yeroo waan faayidaa sirraa qabu qofa sitti dhiyaata malee jechuudha. Gaafa ati rakkattee rakkina tokko keessatti galtee si dheessa jechuudha. Isin galee nama dheessa. Namarraa fuula garagarfata. Garuu waaqayyo immoo fuula namarraa hin garagarfatu. Mucaa kana kan inni beeku ani qaamaan hin beeku akkuma dura isiniin jedhee sooshaal miidiyaa irratti hin beeka jechuudha. Wantoota gaggaarii saba isaatiif qooduu walaloon isaa walaloo ajaa'ibaa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf namoonni baay'een baay'ee jaallatu jechuudha gizee sooshaal miidiyaa irratti argamu. Garuu hamma sa'aatii kanatti mucaan kun hidhameetu mana hidhaa jira. Namni tokko eessa jira namni kun jedhee gaafatan jiru yeroo mucaan kun nagaa jiru yookaan mana hidhaa keessa hin jirre yeroo qaaman deemu jechuudha. Hiriyoota baay'ee qaba ture. Mee asirraa maal barattu? Yeroo namni gidduu rakkina rakkatee yeroo waa tokko rakkate hiriyaa hin qaban. Dhugaa dubbachuuf yeroo si dhukkubataa yeroo rakkatte ta'a yeroo waan tokko taate taata hiriyaa hin qabdu. Garuu immoo dhuguma wanti nama dhibu namni gaafa addunyaa kanarraa boqote jechuudha yookaan du'aan bakka yeruma du'anii fira qabu. Gaafa duutanii fira baay'ee qabdu. Kan isinii bo'us baay'eedha. Kan suuraa keessan maxxansus baay'eedha. Kan ayyii jedhee hidhii namaa xuuxus baay'eedha jechuudha. Mucaan kun akkuma dura isiniin jedhe guyyaa 2-3 hin guunne rakkina isaa baay'ee wantoota baay'ee barreeffatee raawwatee maxxanse jechuudha. Sooshaal miidiyaa kanarratti xaxoo biyya keenyaa sana xaxamee kan hiikaa hin qabne kan furmaata hin qabne mucaan kun waan inni rakkate hin beeku ammaan kanatti garuu mana hidhaa jira jedhamee dubbatamaa jira jechuudha. Rakkinni inni hidhameef anuu hin beeku dhugaa. Asii achi gaafa ilaaltanii gaafa hojii isaa ilaaltanii inni kun kan hidhamuu miti dhugaa dubbachuuf ittuu yaadamuu jechuudha. Ana maaltu na dhibeen asirratti hojjechuu itti fakkaate dhugaa dubbachuuf namni keenya gaafa ati addunyaa kanarraa boqotte duwwaa si jaalata. Hiriyaas qabdaa gaafa ati addunyaa kanarraa boqotte qofa si jaalata. Maal godhu yeroo sana jaalatu silaa namni hin deebi'u miti yoo du'an miti hin deebi'u hin deebi'an. Sana deebi'ee hiriyaa namaa ta'a hin ta'u. Garuu wanti isin beekuu qabdanii wanti sana asirraa barumsa fudhachuu qabdan ijoolleen beektan hin beektu ta'a mucaa kana yeroo inni sooshaal miidiyaa irra deemu yeroo inni walaloowwan garaagaraa hojjetu yeroo inni wantoota baay'ee hojjetu hiriyaa baay'ee qaba ture. Garuu hamma ani mana hidhaatti hin galle sababa kanaaf jedhee gaafa inni barreeffatu namni tokko eessa jirtaa jedheenii hin dubbanne jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama dhukkubsa jechuudha.
gaafuma fayyaa qabdanii fi gaafuma kofaltanii fi gaafa nama wajjiniin nyaattanii fi gaafa uffata gaarii uffattanii deemtan qofa fira qabdu. Yookaan gaafa rakkattanii, gaafa mallaqa dhabdanii, gaafa dhukkubsattanii, mana yaalallee jiraattanii, akkuma amma mana mucaa kanallee mana hidhaa jirtanii fira akka hin qabne beekaa. Fira hin qabdan. Firri gaafuma nama wajjin nyaatee dhuguu fi gaafa harkarraa qaban qofadha jechuudha. Kuni ta'uu hin qabu. Maaliif fira hiriyaa jechuun koo gaafa rakkinaatti kan nama wajjiniin kufee cabu jechuudha. Kan maal rakkinni keedhee dabarsee ofiisaa namaa kennee nama bira dhaabbatu jechuudha. Kanaafuu anillee waa'ee siyaasaatti illee waan irraa beekuun qabu. Garuu rakkinni mucaan kun hidhameef maaliifi namoonni beektanii namoonni itti dhiyaattanii mucaa kanaaf sagalee ta'a rakkinni isaa maali? Gaafa mucaan kun yookaan mana hidhaa keessatti waa ta'ee lubbuu isaa darbee wanti isin booftan himtuu hin jiru jechuudha. Gaafa namni du'e bichaa fira hin ta'inaa. Gaafa namni lubbuudhaan jirus fira namaaf ta'a. Gaafa namni gaddee jirus fira namaaf ta'a. Gaafa namni gammadee jiru qofaa fira namaaf hin ta'inaa. Yeroo san ikkoo maal namni lubbuudhaan jiraate san arguu danda'a? Hin arguu hin danda'u. Kanaaf yeroo namni rakkatee jiru nama wajjiniin dhaabadhaa. Rakkoon kee maali namaan jedhaa. Kuni barnoota namaa hundaafuu yaa ta'u jechuudha. Hayaasirraa isa kanarraa maalan hubadhu isinitti fakkaate dhugaa dubbachuu fi namoota isin wajjiniin jiranii gaarii isaa ta'anii yaraa isaa ta'anii mee qoraatii ilaalaa dhugaa mee rakkina keessanitti maatii ilaalaa hiriyaan dhugaa kanarratti adda namaaf ba'a. Mucaan kun guyyoota meeqaaf kan inni wantoota baay'ee barreessee dubbate jechuudha. Kanaafuu mee namni kun abbaa kanaa jedhan jiru garuu egaa inni mana hidhaatti galee amma isaayyuu nama lakkoofsa nama muraasa jechuudha kan suuraa isaa maxxansee ta'u dudubbachaa jiru. Kanaafuu namni keenya gaafa lubbuun jirtan walii fi mormadhaa malee gaafa lubbuudhaan namni addunyaa kanarraa darbe qofa namaaf hin booyinaa. Istoorii keessan hin dhiphisinaa. Yeroo namni lubbuudhaan jiru maal keessa jirtaa? Maalni rakkoon kee? Maalni dhiphinni kee jedhaati wal gaafadhaa akka walitti dhiyaatan jechuudha. Hiriyaa shamarranis yoo qabaatte, hiriyaa dhiiras yoo qabaatte, fira yoo taate, obboleettis yoo ta'e, obboleessa yoo ta'e yeroo namni lubbuun jiru qofa wal gaafadhaa malee yoo namni lubbuudhaan darbe boo'uu dhiistee dhiiga yoo booste nama deebisuu hin dandeessu. Isinii galee kanaafuyyuu warri itti dhiyaattanii mucaa kana waa'ee isaa beektanii maaliif akka hin hidhamee maaliif akka inni rakkate gaafadhaa. Nama tokko bichaa miti. Namni hundumtuyyuu jechaadha. Maaliif mucaan kun nama waan ta'eef jechuudha. Anillee seenaa isaa waan keessaa beeku tokkollee hin qabu garuu maaliif akka hidhame gaaffidha jechuudha anaaf. Kanaafuu maaliif akka hidhame mucaa kana warratti dhiyaattanii jirtan sagalee taa'aa fi maal rakkatee hidhamee shiran taanes xaxamatee gaarii miti. Kuni waaqayyo birattis gaarii miti nama birattis gaarii miti jechuudha. Shiran taate wal xaxuun oomaa waggaa meeqa jiraanna biyya lafaa kanarra waggaa muraasa akkoo yoo baay'eeti waggoota meeqa jiraanna namarratti shira xaxa. Kanaaf mucaa kana waan inni rakkatee gaafadhaa waan inni rakkate warratti dhiyoo jirtanii mucaan kun maaliif akka hidhamee gaafadhaa itti dhiyaadhaa. Nama gaafa lubbuun jiru qofa bichaa ittiin dhiyaatina. Gaafa waan inni carraaqqatu bichaa ittiin dhiyaatina. Gaafa inni rakkatas itti dhiyaadhaa. Waan rakkoo isaa gaafadhaa jechuudha. Nama jechuun akkasi malee namni gaafa fayyaa qabu bichaa namatti hin dhiyaatina. Namni gaafa rakkina keessa jirus namatti dhiyaadhaa. Isiniin jechuun jaaladhaa. Adaraa keessan warri mucaa kanatti dhiyoo jirtanii rakkina isaa gaafadhaa. Gaafa namni lubbuun darbe qofaa namatti hin booyinaa isiniin jechuun barbaada. Mee warratti dhiyoo jirtan dhuguma dubbachuuf mucaa kana gaafadhaa. Yaadni ani qabu kanumaadha. Eebbifamaa.